yeroo gabaabaa keessatti gatii guddaa kaffaluudhaan uummata Itoophiyaa qindeesse gara fuullee guddinaatti fiduu keessatti gumaachinni guddaa waan ta'eef keessumaayyuu hawaasa bal'aa keessaa dargaggoota irratti xiyyeeffannoon inni kennaa turee fi aantummaa uummatummaa isaa kallattii adda addaatti waan argisiiseef jaallee keenya duuka hiriirree dargaggummaa keenyaanis ta'e humnaa fi beekumsaa fi dandeettiidhaan muummee ministeeraa keenya faana yoo deemu biyya keenya gara boqonnaa ixaanitti ceesisuu keessatti hamilee isaanii karaa sadarkaa olaanaatti ceesisan jennee waan itti amannuuf hiriira kanarratti argamuu dandeenya. Kanaafuu midhaamsi sannaa maal qeerroof qabnu qeerroon guddina nageenya badhaadhina biyya keenyaati. Ammaan booda qeerroo jechuun kan biyya keenya bittinneessu jeeqo otoo hin ta'in dagaagsinee walqabannee jaalalaan eebbaan nagaadhaan waliin guddannee biyya keenya Oromiyaa hin guddimna hin dagaagsina. Himbaraadhaan qeerroo jirtu. Wanni asitti argamneef guddurri keenyaa biyyi wajjin badhaadhina kan jedhu kana har'a guyyaa irraa kana hordofnee jechaadha. Dhugumaa akkuma jirutti ta'ee jechaadha. Gara fuulduraattis biyyi wajji fuuldurri keenya badhaadhina nageenya kan barbaadnu qeerroodha nuyi. Qeerroon nageenya kan inni barbaadu. Nama nageenya barbaadu wajjin fuuldurri keenya nageenya kan nageenya hin barbaanne wajjin hin deemnu fuuldurri keenya misooma nama cimsee nu oofu hiyyummaa keessa gara durummaatti nu tarkaanfachiisu wajjin hin tarkaanfanna jenneeti kan baanee dhufne jechaadha.